Amo abang minha dari bilang dari gitu. Nah, mana sudah ada makan udah gak sih? Nah, apa mana lihat aku tidak sadar itu ya aja aku. Ya aku nggak bisa nyaman tuh mereka. Mana tunggu ini wan ulbarnya ada di masuk mana juga. Nah, kan abang minha gue deh. Anak bang kalau itu orang anak banyak cewek ini orang mau buat kamu tuh juga lagi dia nih kamu nih sekarang ini. Ah, ya kan gue ya bana udah te gore itu ada di kok. Hagarte waraka ne khas itu kadiran udah ada. Lah begitu kan memang kati behare, orang kati behare itu nanti. Nanti nanti itu manis berapa? Kamu waraka manis berapa? Orang kan bang kerja nih. Waraka yang manis berapa? Kuan nama orang berbagi ini. Ayo. Anak mau dia nih kerja nih pada udah nanti nih kerja nih. Ayo. Karena aku amma tenon dan bukai orang kasan mali berberkah berbahasa ilmu tanah isi tinggal tanya gitu ya. Ilmu berna bera apa kira warna. Nah dirkam amma kayak orang kan ada di dia tak Dia tak mau jumpa kok. dia tak kafe itu. Lah dia tak follow itu rin mari dia istilah player orang itu semua. Nah ando itu nan dekan tenan dekan dia dah tidak mampu lagi. Orang kan alas. Yalla ini sudah sih. Mari sudah sih itu hal ya mari citi dan dia saya itu kita sa. Yalla ini bang alas. Gitu kan bawas. Mee dhageessanii miti waan inni jiru dhageessanii jirtanii miti waan inni jiru mee an gubadhe kan xiyyattana gubee gaallichi kun garaana gubee nama raachee abboleeyyan kiyya mee kamitti mee maraadhe huccuu dabbuu malee umaanaa nafne kamman taanaa goyduu mee abboleeyyan kiyya mee akkam ta'uu naa wayyaa mee akka isaatiin silaa kutee gaashaararra na barse naaqban qabne waan dila kana dalagee naaqban qabne mee maal jettan mee akkam ta'uu naa wayya mee meen haa Kuno ni dhageessan. Kuno sagaleen isaanii dhageessan tana kunola. Anaa goyduu maraatuun fayyumaa nagaatiin maraadhee isa wajjin olii gaffii gutti jira haguma duraanituu sheena. Meelaal waan inni na godhe la. Akka inni na godhe ni gartan. Rabbiin jazaa hafaluufannee jaalala. Mucaasa rabbii ugurii isaa dheeressu. Inni arrabsinaan tuqinaas innillee garuu Anaa fi abbaan Bilaal asii waliin ta'e. Asii waliin ta'e waluma finna malee. Dhugumaa yoo hijiba dila kana waan dila kana kunoo. Wanni hijiba jennullee barammaan tana hin jirtu kunoo laal dhugaan baatee jirta hin dhibee jira abboleeyyan kiyya. Hin amanne akka duraanii an dhugaawuun seenuu inuun amanneewu. Mee baadilluutti kanaa maalne? Baadila mana ammaan tana mee akkam tanaa? Biiftuunis na haadat turte inninis na haadat ture haa mee amma mee akkamtu isaanii mala? Mee haagaan kijibduudha mee gizee kanaa tana. Micaan sunillee waa takka hin balleessine ni tolchee malee. Waa takka wanni inni balleessee hin jirtu. Tolchee jira haa galatoom. Namallee dhabuunis numa du'a takkittiin kophaati yoomaa haa fooruma kiyya na nyaatu innillee. Inni dhiiraa miti an dhalaadha. Harkuma isatti hin dhaqee cichuudha ta'a. Yoo inni dhufuu baatee harkuma isatti hin dhaqee cichuu ta'a dhufnaanis naafi inni waliin wal naadhuma isaafis dhumattee naafillee anillee karaas akkana fedhillee haala godhu malee dhusu. Hin dhusulleedha. Kabajaan duraanillee hin jirtu jechuudha. Kabajaallee isaatti na wallaalchise. Kabajallee isaan na wallaalchise. Kabajaa dhabee namtichi jaarsi guddaan abbaan ilmaaniyaa jedhan. Gabbayee kanatti himin ka'anuu sittin fuudha jeen ka'anuu sittin fuudhu hin jiniin waan akkanaa kana na duuba. Dalagu ni kaasanillee na duuba hidhatanii ilmaanuu qaata meeqa oruun oolanidha isaan na duuba. Meeqa oraarree gugu. Ilmaan meeqan keessarree abboleeyyan kiyya. Ta'u waaltanii fi ajjeeftanii fi tabaaftan jidduu 15 nu ga'uun ooltan isin. Anaa quban qabne malee ana akkuman dhufetti hin jira jechuudha. Akkuman biyyaa beetti jiraa jechuudha halkanii daayi. An dukkana keessan jiraa jechuudha ganaa ijjiti yaa'u naan banamne obboleeyyan kiyya. Bagana agartan. Akkanan dukkana keessa jiru garuu amma naa ibsitanii jirtan. Waa hundi naa ibsitee narraa hubantanii jirtan. Karaa naa bane abbaan Bilaalillee karaadha naa bane. Waa takka wanni inni balleessee jirtu naaf tolche malee an garuu ilmaanuma kanan akka godhu dhabee har'aan tana ilmaan kana. Ilmaan kun siraa jiraatu baatee har'aanis as keessa taa'ee ijju mana kana keessa taa'ee kophaati yasii akka maraatutti hin ijju jechuudha. Kan inni tilifoonni natti cufatee hawaata akka edaa inni waan biraa bashannana qaata itti jiru haqaata biyyeedhaa qaata ganda nagaa katattaa'u anas ijaarsan qaba jeetaa ijaarsa maaliin qaba edaa rabbuman qaba. Ijaarsa jee gizee inni rakkatee fi gizee inni gubatee wajjin gubadhu edaa ijaarsan qabu an. Harmallaa ta'e suduraan wayda ilmaanuma sababuma ilmaanii kanaaf malee baga naa galchite baga na beessiti tan
khayru maafin galanti tununa dhuftee galatana udubbadde rabbiin haquma kiyya kana baasuudha qaamata dhibbaan asumatti amata meeqa qunca'u jiru hani waata kachi qaadeen qabaatin kaasuma ilmaanumaa fi gubii asi gubii inni hogga gubatee xilaanni taatu sababa isaati fi sababi biiftuutiin natti heddummaatee akkatti isaa wajjin asii gubadhu bagan arra of arge silaan akkana beeke gizee inni waa ta'e sanillee haabira dhaabbattu shumti silaan nuseetuma ilmaan kiyya keessa ta'a garuu jazaa rabbiin naa kafala sanillee ta isa wajjin gubadhee iyyee booyee oromoon tana gargaartee akkatti xuluq isatti ta'ee waan hin qabullee itti gurguree waan mana keessaa qabullee itti gurguree isa wallaalullee jazaa rabbii haa kafalu garuu arra ilmaan isaa dhiiseet inni waan biraa dalagu jira jechuudha raddara deeme intalti tun odoo ilmaan gurguddaa kana lafaa qabaa odoo ishilleen yaada qabaatu taate ilmaan keetillee ilaalanii jettiin deemi yaadan qabdu malee ishilleen isa argattee maal gooti wardaa akka itti maraachanii taani shaararratti baasan taani akka itti firraa maladhanii galchanii wardaa qoraanii fi bishaan matarratti guurtee ilmaanii gubatti ganaa jechuudha galte wanni dalagattee ishiin qabdu hin jirtu wanni itti galtu isaanoo fedha wajjin ol kaa'achuu jiranii wardaa quncifamaati rabbii beekata sanii wardaan galtus hin jirtu ilmaan kan kee feetullee akka feete godhi kottu feetullee galfadhu ishii biratti feetullee akka feete godhi anillee karaa naabantee jirta awwanni si himu tanu na gubdee rabbi si haa gubechuutti abaarsa ansillee nabaaru waa takkallee siin jiru rabbi biratti si dhiisa jazaa garuu insha Allah naaf dhuftan akkuma amma turtullee numa baatii ammallee numa baatii jazaati ammallee arguuf teessa ammallee numa agarta rabbi na agarsiisu garuu anammaan tana ilmaanuma kan irraa taqabbaladhu siin jaqootu odon iyyee uujee miidiyaa kanarratti illee ilmaan isallee laalu ilmaan isallee mashruufu jee ol si baasee illee baadillee jechuudha baadillee agas dabran jiru ati irraan tana mata meeqa biyya tana keessa irtaa gaafa san maal waa siin jaotte oromoon odoon akkas hin jenne ilmaan kan kee kootu masruufadhu laalladhu akka isaan jiranii yoo feetillee guuradhu yoo feetillee bakka isaan jiranitti ilmaan kee mashruufadhu ilmaan kan kee laati an ilmaan kana hin laaluu hin mashruufuu jennaan ol bayeeti miidiyaa bal'aa kana gubbatti si baadileetin akkasitti ilmaan keetii wajjin baadilamte jechuun ilmaan babbareedaa kana dhiiftee namni yoo jaartillee wallaale ilmaan ifii wallaalu ilmoonilleen abbaan bakka jiru hin hanqattu akkuma gaafa ati maraattee shaararra fiidde alaasi galche kana ilmoon tuni bakka ati rakkattillee si bira dhaabbatti bakka ati rakkattillee ilmoota ta'eeti dhiigaa keeti ilmootana wanni sii ga'u hin jiru garuu an sittin himaa ilmootana ifittiin bineensin ilmaan dhiirati sanuu ifitti xilaatan godhin ifitti diinan godhin ilmaan kanallee sitti garagalcha hoonati ilmaan kana dhuftee laaluu hadiddu taate kagaafas akkasii wajjin booyee muka keessa si jala deemee baabaa kiyya qooddu baabaa kiyya lafa kaa'e baabaa kiyya nyaadhu baabaa kiyya dhugi baabaa kiyya rafisiin juusan jechuudha ilmoon tun ta biraatii miti sanuma malee ta wardaan harkaa qabdu ilmoo biraatii miti jechuudha abbaan ka biraa ta'e hin taane yoo abbaan ka biraa hin ta'in taate gaafa sanuus wajjin rakkatu tanaafu ilmoon tunillee booda yoo ati kanatti irraa dheessite diina akkasitti taate beek ilmoon tantee tunu booda si ajjeefte yoo diina sitti taate jechuudha yoo ati har'a isaan wallaaltee dhalaa jala gortee ilmaan dhiiraa kana bal'inatti darbite waa addunyaan maal siin jette ati waliin ol bee miidiyaa irratti si lallabean ani yoon atillee narraa dheessite ilmaan kiyyaa wajji gubadhellee dalagadhellee gubadhellee booyellee Oromolleen bal'olleen na gargaarti na birallee ni dhaabbatti numan gugurdisallee ilmaan kana garuu ati booda diina fitti bitte xilaata akka fitti bitte beeki abbaan keessan araddarratti mana goggogatti ulaa isinitti cufee isin harree isin dhiiseen jaani ilmaan kunillee gisasan bineensa sitti ta'anii jiran jechuudha saniifuu ilmaan hakkeetitti kottu anaa fi sii wal faama manuma kanatti mana nam ooftellee mana biiftuu sanillee naggeessin achillee na dura adeemu jirtaa miti asumatti kottu anumaa fi siittu meemee wama rakkoon dillitun wama akkana si godhe kanaahu mee walumaan naaf himtaatillee waan hin ansitti ta'ee fi akka waan hin ansi godhe mee waan an akkatti garaa hammaattee garaa murattee waan garaa kan kee kan agarsiisin dhossaa waan dila kana dalagutti jirtu anumaaf himtaa kottuun siin jaammee manuma galtu manuma keetitti kottuun siin jaa'e an kottuun siin jaarra deddeebi'ee marra meeqa kottuun siin jaa yoon achi dhaqee an gubadhee garaan na gubatee booda miyyoo sanillee walitti nu buufta yaaboo miyyoo sanillee walitti nu buusine kottu ani duraanuu kan inni nama amane anaattu maraattuudha anaattu fayyaa hin qabne rabbi tokkicha malee amanan hin jiru haaliqa maleedha haaliquman qabadhaan mallee
namni rabbi tol gore maan dhabu garuu ganaa ilmi namaa na ilma namaa ta'an ilma namaa namanu hoo rabbi tokko saate malee namanu ilma namaa abbaan mana hiyyaa hawajjiin mana galu kana na godhe waa maalini maa waan arrafaan qaba jeetu gabbee antanaafu manuma kanatti naafeetillee wal faamna ootun siinjaa namallee odoo sitti hin finne manguddollee odoo sitti hin baafne mootummallee odoo sitti hin finne anaa fi ati wal arguu qabna mana kanatti natti hootun siinjaa irra deddeebi'ee natti hootun siinjaa nan gubini garaa nan gubini na gubde jazaa rabbiin siyaa kafalu ati nama guddaa arriidati ati irra ijoollee waan beeknee miti ati irra nama waa beeku nama guddaadha beekaa nama danta maraati malee ati maraataa huccuu keessatti malee fayyaadha qabda waa hunda beektaa nagaa qabda maraataa miti maraattuu ilmoo wallaaltuu galii mana kan keessatti yoo nagaa feete gali yoo fayyaa feete gali taanii harka keessatti du'eetiin atis teessee nyaattu taanii najjeettetuma atis teessee nyaattu taanii anaatu waa isin godha taanii isin to'ana godha hoo qattikaa mana kanatti galte galiin siin jaan manatti galteetuma dhugaa jirtu atillee naa himtee anillee dhugaa jirtu namuu dhugaa jirtu walii lafa keenye oo feetanii kaa kiyyallee kaa feetirree narraa xulu gootee ilmaan kan kee narraa fudhattee na dhiiftaan ofirra ani dublatti foon fixee irraa na dhiiftaa buleessa qiyyaan waan siin juun qabu siin arrabse ol baatee miidiyaa gubbatti na arrabsite ati ana haadha ilmaanii haadha dhiiraa kabajamtuudha aqlallee walullee atillee na arrabsitu ani oromoo bal'oo fi abbaa feete birattuu kabajaalan qaban haadha dhiira taatti dhiira yoomiyyuu hin arrabfamtu kabajaalan qaba aqlallee walullee nallee hin arrabsini nallee hin tuqini nallee namuu arrabsuu hin danda'u kabajaa wati naa goote namni biralleen kabajaa naa godhi siin jawoo na jibbitellee na quuftellee ilmaan kan keetii ji'iti na qusadhuun siin jaaniiti gali manatti wanni asiin jiru gali manatti yoon achi dhaqeen ammaan lammata achi deebinaan biiftuu sanillee dhiisu nan baasiisa walitti nan buusin harkaa maa nan naqin walitti nun buusin wanni siin jiru yoo ati amma achi baate ilmaan guuree ammas deebi'ee lammata achi dhaqee achiisi dhabe hin dhiisu ishii sanillee dhiisuun taa'u kamerraa laaltaree sii waliin nu fide jechuudha gosan intala namallee sii waliin nu fidentu walitti araaramne walitti fayyine duraani giddumaan akkanaan ishii sanillee laqaaqee mana sanii gadoo baasu na godhuudhaa deemta nan godhin akkana nan busheessin akkatti nan hadheessin sakaraa tanatti dheeressitee jirta sakaraa tanatti dheeressin hoottu anaa fi siittu ijaan wal argaa hoottu tilifoona na jalaa kaasuu diddanii jirtanii hoottu anee sunillee ni dhufa guyyarraa dhufaayi mee waa goote mana kanatti waa goote isalleedhaa hoottu yoo inni badii qabaatu inni badii qabaa hin qabu badii takkallee waan isin itti jirtan guututti isin quba qaba inni si kadhatee tolaan si dadhabee akkasitti baadilamte malee akkanumatti miti inni kalafaa ka'ee wanni jedhe naaf rifate inni namni obboleettii wajjin qabatee dhalatee qabu namumaaf rifata namaanuma naya namni guyyaa tokko ijaan wal argeewu akka fakkee kanatti garuu jaartii akkanan godhu haadha ilmoodhaa jechuudha ilmoollee nu idduu jiraatu baattee akka feete nuti har'a nama araddaa keessa deddeemee araddarraa wal fuudhee miti nama ijoollummaa haadha fi abbaa walitti nu fuudhanii jaartii haraatii miti jaartii haraan na gootee jirtate amma jaartii takaraan na goote ta gandarraa fuudhan san ishii gootetti ana takaraa goote garuu akka isin wal itti fuutanii namni isin quba qabu hin jiru jechuudha haraam dalaydanii fi halaal dalagu jirtaniiyu namni isin beeku hin jiru hooganuma isin beekne malee nuti amata meeqa ka hojii jirtan kana waa takka waan isin walitti waraqaa teessan hin agarre ilmoo isin boollatti guurtan malee tanaafuu an mana kanatti yoo har'a naan dhufin biiftuun akka wal nu ficcisiifte ati beeki ati ilma dhiiratii namni waa maal siin ja'a dhalaadhaan wal nu ficcisiisin manaa ofii kanarraa gortee miciyyoo sanii walitti nu buusin ifiif deddeema mana ishiitti dhaqu jirtaante ammoo ishiin mana keetitti sitti dhufu jirti ichitti galteebi baasii jeetin hin dhiisu ishillee dhiisuudhaan taa'u garuu akka ishiin nuti waliin fi ishiin waliin tuyne